Hordoftoota fi dhaggeeffattoota chaanaalii waamicha qubee akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kootii galata waaqayyoo egaa har'allee barumsa tokkoon qabadhee isiniif dhiyaadhee egaa barumsa irraa keessatti kanan qabadhee isiniif dhiyaadhee shaakala inni kunis shaakala jechoota ijaaruu kan jedhu ta'a. Egaa akkuma beekamu baay'een keenya yeroo afaan Oromoo barreessinu rakkinni keenya baay'inni isaa kan mul'atu sadarkaa jechaati jechuudha. Kana jechuun jecha tokko kita sirriin barreessuu dhabuu jechuudha. Kana jechuun jecha tokko keessatti sagalee dheeraa, gabaabaa, laafaa, jabaa, irra butaa, hudhaa fi kan kana fakkaatanii kita sirriidhaan fayyadamuu dhabuudhaanii yommuutti jecha tokko akkaataa barreeffamuu qabutti hin barreessinetu mul'ata jechuudha. Kanaaf kanammoo walii wajjin furuudhaa fi barnoota keenya darbe keessatti kallattii garaagaraatiin adda qoqqoonnee ilaallee turre waa'ee sagaleewwan kanneenii jechuudha. Har'ammoo caalamaaf itti fufnee rakkina kana furuudhaa fi walii wajjin jechoota ni shaakalla jechuudha. Kana jechuun akkamitti jecha sammuu keenya keessa jiru afaan keenyaan dubbannee barreeffamatti yommuu jijjiirru akkaatuma barreeffamuu qabutti qixuma sirriin hiika sirrii qabaatee akka barreeffamuu qabutti akka barreessinuu fi anilleen har'aa gabatee irrattan barreessee isin agarsa jechuudha. Harkaanii akka duraanii isaa kompiitaraan barreeffamee isin agarsa miti. Egaa anillee jechoota muraasa fakkeenya fudhatanii gabatee irratti barreessee isin agarsiisa. Isis ana wajjin shaakaltu jechuudha. Haala kanaan yoo shaakallee jechootuma sirrii barreessuu hin dandeenye jedheetan amana. Egaa namoonni chaanaalii keenya faaraa taatanii har'aa gara chaanaalii keenya dhuftan immoo baga nagaan dhuftan isiniin jechuun barbaada. Egaa chaanaalii keenyatti dabalama nu wajjin baradhaa tokkootaa afaan Oromoo seelluu gasaayinnee akkuma barreeffamu qabutti barreessina isiniin jechuun jaalladha. Egaa barumsa irra qabadhee isiniif dhiyaadhee kanoota dhufee jira jechuudha. Na hordofaa. Egaa har'allee barumsa tokko walitti deebinee jirra. Egaa barumsa keenya har'aa walii wajjin ni ilaalla jechuudha. Egaa barumsa keenya har'aa ilaaluun dura namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatanii chaanaalii keenyatti dabalamaa nu wajjin qubee afaan Oromoo baradhaa, afaan Oromoo seelluu gasaa qixa sirriin eegdanii barreessuu baradhaa isiniin jechuun barbaada. Egaa akkuma baay'een keessan beektan kutaalee darban keessa naannoo barnoota kutaa 31tti adda qoonnee qubeelee afaan Oromoo qubee irraa eegallee hamma seellugaatti ilaallee jirra jechuudha. Egaa barnoota san keessatti barumsa garaagaraa ilaallee qubee irraa eegallee hamma garee jechuudhaatti ilaallee jirra yookiin immoo sana qo'annee jirra kan namoonni nu hordofaa turtanii. Egaa har'ammoo barumsa biraa eegaluun duratti mee xiqqoo guyyaa muraasa fudhannee isuma armaan dura biranne kanaa bilcheessu yookiin immoo qixa sirriinaa shaakallu kan jedhuun shaakalan qabadhee isiniif dhiyaadhee jechuudha har'aa. Egaa shaakalliin qabadhee isiniif dhiyaadhellee akkas jedha isiniifan barreessa. Egaa anillee irra gabatee adiin qabadhee dhiyaadhee harkaan isinii barreessin agarsiisa jechuudha shaakala keenya. Egaa kanarra walii wajjin shaakalluu shaakala jechoota ijaaruu. Shaakala jechoota ijaaruu walii wajjin ilaalla jechuudha. Shaakala jechoota ijaaruu. Egaa maaliif shaakala jechoota ijaaruu barbaachise jettanii yoo gaafnii ta'ee fi yeroo baay'ee rakkinni keenya sadarkaa jechaatti maaliif yeroo baay'ee jechoota qixa sirriin eegnee hin barreessinu bakka jabaatutti hin jabeessinu bakka laafutti hin laaffisnu dhiyoo dheerata isin dheeressinu hin gabaabsinu rabutaa hin goonu hudhaa kanneen rakkinni keenya yeroo baay'ee nan arga barreeffama nama baay'ee nan madaala baay'inni keenya rakkoon keenya jecha ijaaruu irratti jechuudha. Kanaaf mee har'a walii wajjin shaakalla akkaataa jechoota sammuu keenyatti dhiyaanne qaama dubbii keenyaan dubbannee barreeffamatti yommuu jijjiiru akkamitti akka jijjiiruu dandeenyu yookiin immoo jecha tokko qixa sirriidhaanii barreessuuf maal gochuu qabnu akkamitti akka madaallu mee walii wajjin ilaallaa na hordofaa hamma dhumaatti isiniin jedha. Egaa mee dura jechoota shaakaluun dura mee waa'ee muraasaan isin yaadachiisa waa'ee jecha ijaaruu irratti jecha ijaaruun dura maal maaltu akka ta'uu qabu isin agarsiisa jechuudha. Egaa yeroo darbe baay'een keessan akkuma yaadattanitti baay'een keessan yaadattan jedhee tan yaada jecha tokko ijaaruun duratti sagalee kan jedhu barannee turre sagalee
sagale ega ka sagale ni jedu kuni mahal ra umama kan jedu ilalle turre inni kunisi qubele dubbehu ma dubbachistu yokin dubbachistu qofarra kan ijaramu ra yenne dechula ega jeche tokko ijarun dura sagale malakatae addabasne beku dandawu kan sagale mali kan jedu sammuke senti akaya danni barbare chura bar sagale mushakallu kana ega sagale ke sattimmo sagalewan gara gara ilalle turre jechula sagalewan gara gara hiya datta yota e yommu sagale era umam ulalle turre sagale era akkasuma mo sagale gababa ilalle sagale jaba ilalle tirra sagale jaba akkasuma mo sagale lafa e akkasuma mo sagale irrabuta ilalle jirra irrabuta irrabuta akkasuma sagale mo huda ilalle turre jechu huda ega kannin ilalun ke ni yada tama yada tu jere tan yada ega kannin erga yada tan imboda sagalen to era kan to malte yo malte jenne jira ro be sagalen to era kan to yo dubbi fama berati dubba ci sulo barre fami akka son moturti dubbi je sna dubbanu yo ke sagale dubbanu tikko yo era te sagalen to gababa da kan jenno mo dubbi fama berati dubba ci to ko yo barre fami fi yenna je ci sna dubbanu yo yero rete na frate jenne jira jaba kan jenno mo yo mu dubbi faman lama walti anani barre fami da umma sagale ke te mo ni kan umamu yo mu sagalen dubbanu tikko irra era te kan gababa chaala ichu rokel kallafa chaala sagale lafa kan jenno mo jeje to ke satti yo mu kube dubbi fama tokko qofa au barra jechu lo qofa sa dubbachi su lama tawranda tokko tawranda irrabuta kan jenno mo yo mu sagalen tokko dubbi fama tokko irrabuta mi dubbi fama jechu irrabuta yo kin mo bakatti sagalen kenya dubbi yo kin birsage tarot cheudaf irra e yommu afe jechu irrabuta chun akasechura kura chun mo ka yommu sagalen kenya akko makasa ramu sagalen ken attachitu yo kin akkasanetti uuma jechuudha akkaataa uumama isaa duuba deemtee tokko tokkoon ilaaluu dandeessu kutaalee barnoota keenya garaa garaa keessatti kanaaf anarra kanan isinitti agarsiisu barbaadu akkamitti kanneen kun si dargoon yookiin kanneen fudhannee jecha tokko qeexa sirriidhaan akkuma ulaagaa yookiin seelluga afaan oromootti barreessuu dandeenyu kan jedhu walii wajjin ilaalla jechuudha kanaaf anillee barreeffama harkaa fudhadhee qophaa'e jechuudha kanaaf anillee harkaan hin barreessu ta'ee shaakala asiinillee barattoonni wajjin barachaa jirtanii wajjin hordofaa jirtanii hanga dhumaatti itti bartuu keessan qabadhaatoo na wajjin shaakala isiniin jechuun barbaada ammas namoonni immoo chaanaalii keenyatti haaraa dhuftanii egaa chaanaalii keenyatti dabalamaa sabiskiraayib godhaa laayik godhaa sheer godhaa namoota biraa hin fayyada yoo jettan immoo itti yoo affeeraa isiniin jechuun barbaada egaa ittuma fuheetan mee jechoota muraasa fudhadhee ilaala achi dura garuu waa'ee sagalee dheeraa gabaabaa laafaa jabaa irrabataa hudhaa adda addatti kutaalee barnoota garaagaraa keessatti hojjenneera waan ta'eef irra deebi'aatoo kutaalee barnoota sana sirriitti hordofaa isiniin jechuun jaalladha jechuudha egaa sana gara duubatti deebitanii argachuu ni dandeessu kanaaf amma garuma shaakala keenyatti seennaa na duukaa bu'a ka mata duree mee haa barreessu mata duree irra deebi'ee isinii haa barreessu shaakala jechoota ijaaruu jechoota ijaaruu egaa shaakala jechoota ijaaruu asumarraa akka itti barreessutti xinxalaa deema jechuma shaakala jedhu kana jechuma ijaaruu jedhu kana akka itti barreessa dheeressee maafan barreesse kan jedhu xinxaluu qabda jechuudha egaa kaa isatti waa'ee mata duree kanan dubbadhu ittuma fufeetanii jechoota muraasan fudhadhee ilaala jechuudha naaf duukaa bu'aa walumaa wajjin ilaalla. Mee jalqaba irratti tokkoffaa irratti jecha nama jedhuun barreessuu barbaade haa jennu jecha salphaa irraan ka'aa jecha nama jedhu barreessuu barbaade egaa jecha nama jedhu yommuu barreessuu nama nan jedha jecha kana nama egaa jechi kuni gabaabaadha jabina isin qabu rabutaa isin qabu hudhaa isin qabu gabaabbatee barreeffamu kanaafuu yeroo gabaabbatee barreeffamu kana maalan godhachuudhaa
bisangna sala chuga bawante fi nambaresa itane ambaresa nama akakanati gababati barifmechu nama nama ega bisangni lachuyu gababada nama nama memo jecha lamafa fakkenya fradde ilalu me jecha fala jiru fi falla jiru wol bra fradde sin lalachu fala fi falla kamitti gargar gone kabre su dande malif yero bayna woni kana lamana damba fatan jecho takana wol fakkatan kan mama fala lala me fala fala gababara gababati barre fama jabina linkabu kana fu malan goda bifuma tokku beji tokku barre se jura fala fa number resa tani a number resa la number resa itane a number resa ju malte chura fala fala memo jecha falla jiru ma barresu me falla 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 ega jecha falla jiru kana yum barresu sagalen hin erata lan jabatas falla ega fa jeda sagalen jel qabakun fa barisan a to kom barisan mal a to kom baris mal fin dira lawante fa la lan len jabat lan le lama chu lan le lama lan le lama la la falla an le lama tay chu ratane malif fin dira tawante ega aka kanati tin talle barisan chu tin talle chaljen netuma nutru fe barisan suntane jeccha sana tindalleti hindiratamo hingababat hilla famo injabat irabuta kamo huda qaban jiru akkasit addabasu ndaw qamne chu me afrafarati jeccha olla jiru me alal olla ega jal qabar dim sen jal qaba o qofa olla ishin ingababatti o number resa olla amma lan hindirat injabat azu olla akuma falla yusan olla kanafu la laman barresa a laman barresa chu olla akakanati barri fami chu me gabate ko haqu feme shanafarattimo ini lalle chu da ega shanafarattimo me jeccha fure jedu fi furre jedu halal fure lala fure yo mon barresu ingabate chu da fure kanafu fata kabarese uta kabarese rata kabarese ita kabarese fure mali gababadas lafadas fure metanse mo jecha fure je khonmatti kan fakkato ilal fure amma garagaruma salala fure amma fure kan jidu hinlafes injababates fure kan jidu kunimmo hinjabate garun de kanafu fato kubarisitani uto kubarisan rala mangorechu amali fure hinjabata wante fure eta kagaru takuman barisa malif hingababat jabate gababat fure injenne fure am elamon fure jira hikasaji jira techu kanafu fure kakanati yo shakaltan salpumatti barun de sechura mejecha torba faratti mejecha lafa jeru fi lafa afrannu lafa inni jeru kuni lafa gababadas lafaras lafa lato kobaresen fato kobaresen ato kobares lafa ega sadde tafaratti jechu kana momme isa fakkat lafa jede abarres lafa melala lafet erata jechu lafa kanafu igaf sagalen to kodera tumo dubifuma to koresen dubachi tulam barresa fabratille dubachi tulam barresa kanafu lafa akka kanata jechu me amma yutte hone kambra ne lalu da fe da be sa re akasin jalan furanne ega sakla faratti fakkenyen furaddume
mala kan jedhu fi mala kan jedhu afradhu saklafaratti saklafa mala fi mala kan jedhu mega gara ma sai mo barri sina lallo amajichu kullamani barri ham sawletti diata hekni sagara gara yuto mali namondi yero baye tokko akabira akasabrat mala kan jedhu mala yani mala kan jedhu mala yani mutti barri santu jira wante kanaf me of egennon tie fanne barri me jalqaba mala kan jedhu ala mala mala kanafu mal ta ichu mala kan jedhu gaba baras la faras kanafu ma barresen a to ku barresen la to ku barresen a to ku barresen mala gaba mala mala amma mome mala hajir mala mala ega mala kan jedhu kuni ma sagalin jal qabain dirachu mala mala landu ma mon gaba bat kanafu sagalin jal qabain dirachu kanafu ma to ku barresen ala ma barresen tane lato kobaresen ato kobares mala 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 ammo son alama funduran alama ititase jechu da sitte fude son am alama barrese kanatti mala je hi kan gabatu jechu da hi kasa ingaddi sechu ega tari lokoda yo garagara tote jecha mala kana hi kasa na monin beno jiratani mala jechun isa lon murma jalarra u jechu da sam lon murma jalarra u sana mala je damechu da ega akka kanatti jechonu kullaman garagaru ma kanatti fechu meetti fufneyu amma yu me fakkenye bira kudato kofaratti fudanne haylallu me jecha dame jedu fi dame jedu garagaru ma sakatti barresuna dal dame yemmu jendu dame jecha ratna marak sunan ka umbeka akka mitti mo barresina kan jedu me lal dame ilala dame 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 sakalen jel qaba gababateti birsangittan mo nerate chuda kanafu da to ko barresen a to ko barresen ma barresen hin irata wante fi e la man barres dame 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 mes makana mo jecha safakkat ye mo barre famu kan dongura namatti fak nam umsisu dame kan jedu mo me barresu dame ega hamala dame fi dame kana gara gara man sa dubiret na rakkisu barre famu rakti ega dame kan jedu man lafeto irati amma mo garu dame kan jedu kisati jabaate dirate kanafu malangoda ni jalqaba lafada jab gababa dasi kanaf malama barreseni elama itani barrese chu damme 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 ega akka kanatti gara garu ma sa umne barresene chu malif amma isuma damme kuna damme le umbarrese ikkasana injijirate chu malif asonas ke sama maato kosa kana fuude haqe maakana sonake maakana son fuude siake dame ta chura dame sontan kanafu ofe genna raka kanatti jebina fi laakana sagale deerina fi gababina sa laalu qamna jechura emu reese laalu qamna jechura me kuda sadafa ratimmo amma sfakkenya fi rafu nelan la gabate konaka okay me ittane kuda sadafaratti wali wajjin kafurannu jechootu maaka kanami wal fakkatan gadafi gadda kan jiru gada garumma sal gadafi gadda gadafi gadda gada gadda adramo namonni jalqabdani salpare tin isna hordo fangadu maatti adeem suma kesini gala adeem hennu finale amma namonni baayeni jalqaw masa daqiqa la majjichu wala masa dilalte wana sini gala ditte fakkata gar hundu masa tin talalala akkanit yomone jichu ta gara gara fudde kanan sini yala jiru fi akka isin sirritu battani fi afan ro mokta sirrin ku peso jichu da me jecha gada jiru fi kette balal me jalqaba jecha gada jiru abarisu gada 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 ega gada kan jiku ni ga sagalinga jalqaba gababateti inni tanmo gada jideera ta kanafu sagalen jalqa malta ga to kofi ato ittane datti anse alama bare samalif inni kuni lafeto irata chulo lafeto irata mejechu mammo e mubarre ko kana wal fakkatu gadda kan jidu ailal kan namo ni robay do ngurani gadda gadda kan je kunam ga kan jidu sagalen jalqaba ima gababata chulo akko misa gubba kana ima gababata lafaras gadda get amma ka dan jabaate to gababate chu get get gedda inje get
Kanafu jala ma barrese yo sagalen to jabate mo jabate lafe ala ma brat barrese akka kanatti gadda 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 kan jiru ta chula gadda gadda akka kanatti gara garu ma umne barrese mi amma youtube hemo jechetu ma akka kanatti wal fakkata fradu me soda fi soda fradu soda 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 ega so kan jiru gababata da kan jiru dira soda kanafu sabratti oto ko barresen da barresen ala barres soda inni kun dira soda soda isuma kana mome soda ida barres soda ega soda soda amma dan inni do masuni jabate dira ta chu jabate dira ta soda dala mango da chu dala mago retani ala mabare samalev jabate dira ta wantef soda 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 ega akka kanatti shakalu dandeñ chu shakalu dandeñ kanatti shakalu dandeñ me ammo kuda torba faratti torba faratti Kerator bawa farati, jecha, lafe jero fi lafe jero mea lal, lafe, lafe ega sagalin jar kaba, kaba batit ini tanu, era tajul, lafe la to kobarise ato kobarisan, fa barisen, e la ma barise, jur mali fin era lafe, lafe, sumakan ammo, me, lafe, kaje dea baris, lafe. Lafe amma mo sagalin jal qabaga iratet inni umarra jurmo ingababate jur gababate lafe kanafu lafe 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 alama barreseni malifin irata wante fi ittanem fa barresen e to kobarese malif lafe jedawante lafe agar tani gara garuma sa inni kunis sagale jal qabade irata lafe kanjer mo sagale do made irata kanati gara garuma sa igne barrestonto gamne chula lafe lafe gara garu masa akka kana taichud me kuda sagala farattimo kuda sagala farattimo dide fi didde ilallu dide fi didde dide dide me kan jiru abare dide dide la sagale lamaniyu lafe gababatechu kanab da barrese e barrese dide injela dide injela isuma kana mo didde didde jede on barrese didde amma dan jabatre jo kanafu da abratti ito ko barresen da lam barresen e to ko barresa didde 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 akka kana ta ajju akka kana ta ajju kanatti shakalla ajju medite me to ko fa to fe jo amra safraddu demi to ko fa Tengi to kofa me jecha bala jero fi bala frad bala fi bala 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 eka besani jal kapamal tay chura hindira tay chura hindira ta hindira ta bala kanafu bahato kubarese ala barrese la barrese ahato ko barrese malif ni duma kun inga babatante bala bala ammo son asitti ato ko dabale gara duma kanani bala je bala ikkasagate juro gutumasti ikkasagate isuma kana momme bala je demo barrese bala bala egamu bala yo munjeru sagalin jel kabaku ni gababate inni bodde ni rata chura bala ba la akka kanatti odde kuni hinneerachu bala ni jala kaba bala jeda ni tan kunmo bala jeda kana fobbulu tako akka kanatti tin talle shakalu dandawu kamne jechu cal genne chu fanne barresena son tane kanatti yo shakalle halu masalpan gutun guta fanormo shakki tokko male kita sirrin barresu dandeenya chu kita sirrin barresu dandeenya me tofeyo halallu me didemisa dafa
di time sada farati jecha hare jerufi harre jema fraddume di time sada farati jema rafa hare jerufi harre kanje harre kanje harre kanje rufi harre kanje harre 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 kanafu sagale gababa lafatechu ha barresen a to ko barresen ra barresen e to ko barres harre harre lachani sayu gababa isu makan momi harre ajed harre ajed harre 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 amma sagale jel qaba lafuma gababa teet initanu harre jabate diratechu harre atok atok ralam elam kanafu harre harre kanati dirate jabata jechu dirate jabata jechu kanati dirate jabata amma asmatimo atok braha kumome me atok braha ke abre su ikabra kan fidatulalla harre eka lal amma sittimo malde jura harre hikabra etak kawanan bragate harre hikkan qabata jo hikabra qabata etak kawanan dabale harre te harre makabele dati harre kan jurmo kulkulesin yokin asiyachi siksine je chokasin ta udanda kanafu ilala qobentak hikaje chal gutma gututti akka je chonisun hikkan sanu sanyiwal inkabane ta dafagata jo malif harre kan jur harre kan jur wanuma garagara to gocho inkabane suni makabine binel dati kun mo gocho andevi kakanati tiye fannadan ilaarun taw qamne chula me di demishan affafi jafas momeji chota birafan ilaalla me di demi shanafa me lecha di demi shanafa ratti sadas jichay do afran me sadas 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 ilaala sadas sagale giddu bir sagale giddu ndirata chula sadas kanafu malan goda saato kubarese aato kubarese daato kubarese aalamam barese ndira tonde sadas indiru mammo gababa sadas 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 kanati taajechuda netaachuda meedi demi jaafammo idemi jaafammo jech sonsa jiro afra sonsa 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 sons jechukuni irrabutan qabatechu sons la nan rabutamte sons sons sagalein kun bisenga gagababada irrabutas kamichu son sonsa sons kaganati nan rabutada kun bisaga jer qabatun bisagatan gababateto la fada irrabuta qabechu sons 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 egai rokana error bibisa farmo yadatan fula sarate fula media sanga gabatani qallo akka bakka duwaye mugabatan sonse jechiru kana namoni khara heddum barresan namoni me khara san barresan akka namoni bayen akka kana te barresan sonsa jet namoni bayen sonsa jet namoni bayen akka kana te fa barresu namoni bayen immo sonsa ila tani la bandesu kana te barresu waan baay'ee jira kan akkattillee soonisa jedhee barreessu sun jira dhaxxan ilaalu dandeessu mirkaneeffachuudhaaf akka kanatti faa kan barreessu jira egaa ilaalaa jecha afaan oromoo gosa meeqan akka barreessame ilaalaa kuni baay'ee nama qaanessaa kanaaf xiyyeeffannaadhaan afaan keenya waan ta'eef qixa sirriin barreessuu danda'u qabna jechuudha qixa sirriin barreessuu danda'u qabna maaliif kunniin hundumti isaayyuu guutumatti hiika jecha kanaaf akka hin bu'u hiika jecha kanaaf akka hin bu'u jechuudha kanaaf xiyyeeffannee ilaalu danda'u qabna yommuu barreessinu kanaaf xiyyeeffannaa nama gaafata jechuudha xiyyeeffannaa nama gaafata mee 27ffaa irratti jecha namoota yeroo ilaallu namoota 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 egaa bilisaanii gidduu hin dheerata waan ta'een naa tokko haa tokko moota moota akka kanatti namoota akkanatti barreessa jechuudha 28ffaa mee jecha fardeelee jedhu afradhu fardeelee ilaala fardeelee fardeelee irraan rabutaadha birsagoon ixxaanan lamaan hin dheerata jechuudha ilaala fardeelee kanatti barreeffama jechuudha
Fardele akka kanatti barreessina jechuudha. Akkanatti barreessina. Mi'ammayyuu ittuma fuunnee shaakalla jechoota muraasa. Diidamisa glaffaa jecha jal'aa jiru afroonni mee jal'aa kunimmoo maal qaba jechuudha? Jal'aa sagaleen koddaa jechuudha. Hudhaa qaba jechuudha. Jal'aa. Kanaafuu jal'aa. Tarii tokkotti jal'aa jedhanii leemmoo itti barreessan jiraachuu danda'a. Kanatti yeroo itti barreessan jiraachuu danda'a garuu inni sirriinsa kanatti fakkaata. Kana tokko giddu galeessatiin jal'aa. Inni biraa immoo waan tokko asitti kan si yaadachiisu barbaadu namoonni baay'een hudhaa tana jalaan goota kanatti barreessitu. Jal'aa akka kanatti barreessitu jechuudha. Egaa akka kanatti hudhaa ta'ama qooduu ta'a malee asitti dhiifama haa tokko biraan gatee jal'aa yookiin haa tokko biraan gatee sagaleen dhumaa hin dheerata jechuudha. Kanaaf akka kanatti hudhaa tana yookiin ishee hudhaa tana yommuu barreessinu garjallaa kana gochuun hin ayyamamu. Garjallaa kana yoo ta'e qooddu ta'a jechi kun kan qabaatu yeroo hundumaayyuu gubbaa kana kaa'uu qabna akka kanatti gubbaarra keenya jechuudha. Yeroo hundumaayyuu guddisee hin dagarsiisu hin danda'a. Akka kanatti jal'aa jennee akkanatti barreessina jechuudha. Barreessina. Kanaaf of eeggannoo gaafata jechuudha. Garjallaa ittiin barreessina. Soddomaffaa. Mee jecha magariisa jedhu afadhu. Magariisa. Aanan barreessa. Asitti dheerata jechuudha. Asitti immoo gabaabbata. Kanaafuu magariisa. Akka kanatti barreeffama jechuudha. 31ffaa immoo jecha garmaame jedhu afadhu. Garmaame. Egaa bisagni gidduu sunu maal ta'e dheerata jechuudha. Garmaame. Akka kanatti barreeffama jechuudha. Egaa amma asirratti osoo hii tokko daballee hiika jijjiirratee gaaffiidha garmaamee jedha jechuudha. Kanaafuu akka kanatti osoo hin taane akkuma kanatti garmaame kan jedhu kuni akka kanatti barreeffama jechuudha. 32ffaa mee jecha maal jedha afrannu? Mee jecha lammummaa jedhu afrannu? Lammummaa kan jedhu barreeffama jechuudha. Egaa nama jechoota kana sammuutti qabadhaa isin jechaa hin jiru jechuun akka kanatti shaakalaa yommuu barreessanii yommuu dheeratu dheeressaa gabaabsaa laaffisaa jabeessaa rabutaa hudhaa akka sanatti taasisaa barreessamee ijoollummaa jechuudha. Maffisuma kana fakkaatu ilaallu ijoollummaa jabaate dheerata akka kanatti barreeffama jechuudha. Fakkeenyaaf 33ffaa jecha seenaa jedhu afradhu. Seenaa hin dhiirata lachan isaa jiru. Seenaa saa tokko eelama naa tokko eelama. Seenaa akka kanatti barreeffama. 34ffaa jecha biraa afradhu mee jecha namummaa jedhu mee namummaa reefullee kam shaakalli wal fakkaata namummaa akka kanatti inni gidduu kun namuu dheeratee maa jedhee jabaatee hindhumaa kunimmoo akkanatti barreeffama jechuudha. Mee jecha diimaa jiru afradhu. Diimaa egaa bisanii lachuusaa yoo laabee ta'u dheerata jechuudha. Diimaa jecha seera jedhu. Seera
Seera. Seera. Bersani jalqabaa seera jedheet inni itti aanu gabaabate jechuudha. Seera. Kanaafuu isaa biratti eelaa barreesseen irraa biratti haa tokko barreessa. Seera. Kanatti barreeffama jechuudha. Kanatti barreeffama. Soddomii torbaffaa irratti jechamee baadiyyaa jiru. Baadiyyaa. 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 Egaa baadiyyaa san jedhee dubbatu jira garuu baadiyyaa jedhee barreessuun inni dheerata. Baadiilaafaa gabaabaadha. Baadiyyaa. Baadiyyaa. Egaa yookiin immoo kanattillee yeroo jedhamu jira. Baadiyyaa. Kallachuusaa hiikkasaa tokkummaa baadiyyaa. Baadiyyaa. Egaa kun loogoodha naannootti yookiin akkaataa itti loogaa rakkinaan qabu kanatti xiinxallee barreessuu danda'u kan hojjechuutuma barreessu. Mee fakkeenyaaf jabbilee. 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 Jaa. Haa. Baan jabaataa. Laafa. Jabaate ta'uu gabaabaatti jabbilee laa kan jedhu immoo hin dheerate jechuudha. Kanatti ta'a jechuudha immoo barreeffamu. Mee jecha gargaarsa jedhu ilaallu. Gargaarsa. Kanatti isheen kun gargaarsa irra butaa raampa kanatti irra butaa. Gargaarsa. Gargaarsa. Kanatti shaakaluu dandeenyaa jechuudha. Dandeenyaa. Mee jecha biraa jecha. Haadha kan jedhuu fi mee hadhaa yeroo baay'ee dhoongoo jechuun baay'ee uumama haadha kan jedhuu fi hadhaa namoonni baay'een haadha koo jechuutti hadhaa koo jedhanii barreessu fuula feesbuuk irratti haadha koo jechuutti arga yeroo baay'ee mee haadha kan jedhuu fi haadha hin dheerata jechuudha sagaleen jalqaba haadha inni itti aanu immoo gabaabbata jechuudha haadha haadha hadhaa kan jedhu garuu sagaleen jalqaba maal ta'a hin gaba hadhaa jedheet inni itti aanu jabaatetoo. Akka kanatti dheeratee barreeffama garuu yoo jabaate illee hudhaan yeroo hundumaayyuu lama ta'een barreeffama jechuudha. Isumas akka galumsaatti hadhaa kan jedhuunii fi haadha kan jedhuunii gargara akka galumsaatti garaagarummaa qabu garuu jechi yookiin al tokko tokko qubeeleen dubbifamaa dachaa kuni galumsa keetti immoo hiikaa garaagaraa qabaatan jechuudha. Garaagarummaa hiikaa yommuu qabaatan jechuudha jechuudha akkasii yeroo darbe ilaallee jirra. Kanaaf barreeffama keetti yerootti garaagarummaan jabaachuun laafusanii dhufu jira. Egaa yommuu barreessinu yoo jabaates sagalee isaa sana dubbifamaa dachaa lama goonee barreessuu hin ayyamu jechuudha seera lugaa afaan Oromoo keessatti. Lugaa afaan Oromoo keessatti. Mee jecha hudhaa qabu tokkotti seenaa dabalumee al ooluu haa jedhume al ooluu al ooluu al. Al oo asitti sagalee hudhaa ol ooluu al ooluu egaa hiikkansaa adamsuu kan jedhuudha. Adamsuu al ooluu akka kanatti barraa 43ffaatti mee jecha burkutaa'aa jedhu afur hudhaa qaban ta'ee hudhaa irra bitaa bakkatti qaba. Burkutaa'aa burkutaa'aa burkutaa'aa. Jenne akkasitti burkutaa'aa kanatti hin dheerata jechuudha. Bisaan dhumaa lamaa kun burkutaa'aa egaa isheentuun hudhaadha jechuudha. Gara gubbaa jirti hudhaadha. Egaa xiqqaattee barreeffamuu qabdi. Guddisee akka kanatti barreeffamte jechuudha gubbaarra burkutaa'aa burkutaa'aa. Egaa akka kanatti jechoota baay'ee fudhannee shaakaluu ni dandeenya. Isin jechuun barbaadaa gaggaasatti baay'iseera. Dhiifamaa daqiiqaa baay'een fudhadhe. Kanaaf akka kanatti yeroo hundumaayyuu jechoota shaakaluu ni dandeenya. Egaa shaakalli keenya irraa kana fakkaata. Itti fufnees immoo yeroo biraas immoo barumsa xaanuuni shaakala biraa hin shaakalla jechuudha. Fakkeenyaaf shaakala birsaga shaakallaa jechoota ijaa hima ijaaru shaakallaa sirna tuqaalee ibsa xumuraa ibsa makaa hin shaakalla jechuudha. Egaa har'a kan shaakallee kana keessatti gaaffii yaada'u qabaattan karaa koomintii nuuf kaa'uu dandeessu. Akkasumas immoo karaa garee keenya telegiraamitti dabalamtanii gaaffii keessan yoo qabaattan yaadisoo qabaattan nuuf kaa'uu dandeessu ni jira. Namoonni chaanalii keenya faraataa kan chaanalii keenya dabalamaa jechuun barbaada. Har'aaf
barumsi keenya kana fakkaata.